jolle ke ti funanu di siti mana namati yulatte bidden tolchitu yo rabbi jedhe mana keetti bidden moya ke sanan mana keetti xaafi si binne jennan tolchite ofi gurgurta yo barbad tolchite jolle ke ti kennita agesse kanuma wada si galla kushina namatin debitu agesse kanuma sittime si geggessa bor saati sagalerratti birrime ka mamme galcha birrime ka ummanni walitti si qabe birrime ka argatte sejedu bor sittimna liqaambarin ganda baay'ee si gammadeera ummanni naannoo baale baay'ee si gammadee jira support illee si gochuuf deema si galee lafatti illee abshir si waliin jirra si jedheera ummanni shi bulchiinsi quba si qaba poolisii quba si qaba isodaatin polisi kuba si qaba ummanni naannoo baale abshir نقلتهم الفادة abshir ايش warri bira jirtanu dhiifamaa wajjin maallaqni haga isa walitti qabame maali jettanii akkatti himtanu amaanaa rabbitti sin dhiifanne ittiin dubbatina. Ayyee dubbanu ulfaadhaa baay'ee galatooma lafa nu jirrutti intalti dubartii takka kana dhaanamuun baay'ee nu dhukkubsee namni afaan hin beekne namni nama hin beekne nama dhaanullee kan nama beekun nama duyda duuba jira. Osoo nu quban qabne boqqolloo mataa lama jedhee ilmi namaa dhaanamuun salphinne daangaa hin qabne garuu salphinni kun kamataa isaati malee ka ummata baalee bakka bu'u miti. Numarti nu cinaa jirraa akka isin nu cinaa jirtan isin dhiisatiin nulleen cinaa jirraa gana immoo rakkoon takka isiin rangeettu bakka isiin rakkatetti nu bira jiraa isin fagoo ta'ettanii nu waliin jiraachuu keessaniif ulfaadhaa biddeena keessan rabbi isin haa bal'isu bakka jirtanitti rabbi umrii isin haa dheeressu umrii keessan dheeraa rabbi isin haa godhu waggaa baay'ee rabbiin isin haa jiraachisu bakka irra isin rakkataa gargaartan kana isin immoo rabbi isin haa gargaaru isin nama waan keessa rabbi haa dubbatu waan nama laafaa dubbattanii waan nama dhaanamee dubbattanii bakka keessa rabbi haa dubbatu. Wanta biraa waan isin jechuu dandeenyu jiru du'aa ima isin godhu. Amiin. Reedii ati immoo bilbila badadhuuti bilbila ustaas Saad siifan kenna bilbiliiti argadhuuti reedii dhageesse siimiti qaba iddoo isaanii waatsaappii naa erge jalqaba. Eeshi. Galata guddaa qabdaa bilbila ustaas Saad amma si ergeen jira waatsaappiidhaan ustaas Saadiin dubbisiitii waan gochuu qabdantu jira bor si waliin mari'atee namni dhufu jira achi si galee si waliin mari'atee si waliin haasa'ee nama isaan bira deemu jira insimatta amma immoo birrii amma baafte borusii kennina bakka ijoolleedha isaanii amma kan bittu birrii namni tokko birrii 10,000 nu galchaaf hime yookiin 5,000 nu galchaafi. Maallaqni ammoo sitti qaba maayeru maqaa nama biraatiin Mubaarak. Ustaas Sa'ad nama biraa miti. Hayyee isaan immoo hanga boriitti akkaawuntii banatan isaanii. Ni banatan. Akkaawuntii isaaniitti aseenu. Ni banatama. Ni banatu. Liqaambariitti mameera liqaambariini warri liqaambarii si waliin jiru akkaawuntii si bansiisuudhaaf warri liqaambarii si waliin jiru akkaawuntii mataa keetii banama shii haadha koo. Achumaan birrii akkaawuntii keerratti garagala uummata fuulduratti. Bilbilli illee borsii dhufti. Bilbilliif sim kaardi hin qabdu bilbilaati. Bilbila hin qabdu amma. Bor immoo bilbilaan mana ga'u baadhatta yoo rabbi jedhe. Dhageesse bilbila tuttuquu hin dandeenye. Ayyeen galatooma alfaaddaa jiraadhaa fayyaa ta'a. Abshir. Mubeekiyaa. Seeruu bakkee reeruu daa'ima baatanii Mubaarak. Agalan jenneen borsaati sagal jenneerra fixeeraan. Manguddoo achi jiru sanitti dhaamsa takka dhaamachuun barbaada Mubaarak. Dhaamat. Yaa. Hin dhageettanii mi abbaa? Hin dhagaa. Nuti ijoolleen baalee akka ijoollee baaleetitti warri biyya ormaa jiru saalfannee jirra. Irra deddeebiidhaan ganda keenya keessattuu biyya waaqoo guutuu alii cirrii keessaa bahe san keessatti wanni didiqqoon akkanaa gaafa taatu qaanfannee jirraa mataa cabee garuu ammoo maqaa nu deebistanii jirtanii ulfaadhaa galatoomaa wanni akkanaa lamuu ganda keenya keessatti akka hin kaane baaleen kanaan hin beekamtu. Ummata qubsiisee nyaachisee obaasee fe'ee geggeessu san keessatti har'a mataa boqqolloo mataa muka 4-5 jecha nama akkana xiqqeessuun nuuf xiqqeenna waan akkanaa kana bakka jirtanii abbootiin gadaa sheekonni ulamaa'onni walgayaati baalagee nu keessaa baatu yoo ofii dadhabdan mootummaa dabarsuu karaa keessaatiin nu himaa nutu saaxila nutu sin keessaa baasa kanuma sin jechuu barbaadaa ulfaadhaa ummaan teen ammoo
har'a booda ani hattuudha namoonni akkas naan jedhan jettee qaanfattee mataa gad hin cabin hattuun si himiti ilmaan kee guddisuudhaaf kana goote kana booda namni akka hattuutitti ofirraa si eegu osoo hin taane situ ofirraa hattuu eega jechuudha. Mootummaa waliin taatee uummata biyya sanii wajjin taatee situ qabeenya kee irraa hattuu eega malee namni akka hattuutitti si ilaalu hin jiru jechuu barbaade ulfaadhaa galatooma. Oromoon hundi mataa ol nu qabdanii fayyaa isin yaa kennu bakka baaftanitti rabbi isin yaa buusu. Baay'ee galfama. Obboleettii keenya gurraan wanta siidhaamu yoo jiraate dhaggeeffadhaa. Amma uummanni maanguddummaa itti deemuuf deemani. Maatiin poolisichaa, hiriyoonni poolisichaa maanguddummaa dhiifama gaafachiisuuf. Hin qeebalin dhiifama. Anasiin jedhe. Dhiifamni wayiitu hin jiru. Dhageesse? Dhiifamni wayii hin jiru. Baabraa keessan galinaa amma haala deemaa. Harmee keenya gargaarree bakkaan ga'uu qofa bakka piliis. Mucaara fe'anii ijoollee rafteetti. Uummanni kun gosa qabaa. Dhaggeeffadha. No. Kana keessan seennu. No. Maa hin beektu? Ilaali. Uummanni gosa qabaa. Qoy. Namni gosa qabaa. Fira qabaa. Akkaataa ittiin oolanii bulanu naannoo jaraa irratti seeraaf heera mataa jaraa qabu. Dhugaadha kunis. Yaa. Kanaafuu jarraa fixatanu nurraa wanti eegamu jara miidiyaa irraa feemasoota irraa namoota nama gargaaran irraa wanti eegamu gargaaru qofa bakka. Kana qofa rabbeettanii. Amma kuma shan nu galchaa kuma shanii akkaawwatii isinitti hima kuma shan naa galchaame nam tokko ittiin. Yaada kennadhaanis mubeekoo duraan dursee hundumti keessanuu galatoomaa meetiin kun nama kuma kudhantu jirtu waan kana jalqabarraa kaanee iyyaa turre fi hojjetaa turre baay'ee gaddine. Sagaleen keessa dhagaameera alhamdulillah. Sagalee keessa dhagaanii namichas qabaniiru qarshii miiliyoona tokkoo fi kuma dhibba tokko oltu walitti qabame alhamdulillah. Baay'ee qaba. Abdigeetaachuu Abbabee ayin naggaran. Birii kuma dhibba tokko. Maa feesbuukii irraa dhufne yoo ishi dhiifama isaa isa dhiifama. Laalasaachoo akka ta'e. Birii kuma dhibba tokko. Akkaawuntii ustaas isaan irratti walitti qabamee fi jira. Itti daballaa fi boru. Ati dhiisi waa'ee birrii. Dhimma ammaati kaasteefanii yaada kennachuu galee dhimma kanaaf illee miti. Dhimma kennachuu barbaade waa'ee araaraa, waa'ee kissii, waa'ee maalii seerri qabateera. Akkuma maammeen jedhe maammee teenkiif namni gosa qaba. Adeemsa mataasaa qaba. Kottu dhufee qaba. Akka barbaadan haa godhanu. Nuti haadha keenya gargaaruudha kan nurraa eegamu. Waan seeraa seerritti adeemuu beekoo ifin jedheshi habiibi. Miira keessa galee miira koo to'achuu hin danda'u dhiifama. Miira keessa galuun barbaachisu waan ilaallanne keessa galuun hin barbaachisu. Waan ijaan argite tokko rabbeette gargaartaa yaa. Sana boodeen gargaartaa miskiinummaarraa namni yeroo dhabu maaxaati maxafoodha. Yeroo namni dhabu buzu nagarus dhigabaan. Dhabiinsi jechuudhaan maaxaati as kaffaraa jedhanii rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam rabbi sin dhabsiisin fuula namaa dura rabbi sin dhaabe. Wanti nama ajaa'ibu dheengadda nama aanne nama kuma tokko irratti namoonni wayii galanii mana koo daqiiqaa jechuudhaan daqiiqaa 30-40 keessatti miiliyoonni tokko walitti bu'e. Oromoon jechuudhaan ilaali yeroo danuu yeroo wal geessan waan akkanaa irratti boo'icha qofaaf wal ga'uun yaa'ii qofaaf wal ga'uun barbaachisu. Sitti saxaal kennaame wal gargaaraa. Argitanii Oromoo akka nuti wal maa fooqee yoo ijaartaniif amma Oromoon as keessa miiliyoona tokko baasuu dadhabdu namni 5 ja'a. Makiinaatti bittanu akkasitti ol godhi bakka kaffal. Maqaas qaba mataas qaba rabbiin biraas jazaa qaba. This is my final word. Ergaan isinii dabarsu kana. Boo'icha miti boo'icha yaa'ii siyaasatti dhufina. Isaan gaggeessee kaan hedduudhaan dhiifama warri kaan. Mubee soorii manni kee kuni taarik nu isarraa'u yeroo danuu taarikii hojjetta. Mubee 2 ሚሊዮን አስገባ ውስጥ ዛሬ በእናታችሁ ኬኪ ኩን ነሜ መነ ሙቤ ከነ ፎሎ ጎዳሱማን ሙቤን አራ ሴና ሆጀቴ ዋይቴ ኢሚማን ሃዳ ከና ቆርሴ ሜ መነ ሙቤ ፎሎ ጎዳ 2 ሚሊዮን ንግባ ወላሂ ብላይ ሜ ሚሊዮን ለማ